Dhungadhu kakar cabxee naa yaatuuti seenaadhaati. Ummaa bireentii kot. Duraanuu gaafaan si dhale hin kasaareeti. Isin mana naafte. Ka'i mee bishaan kiyya gurbaadan tal. Maqaa gubbaan nyaatiniiti. Namni gisee jiru eebbiin beektu. Ka'i loo. Ka'i bishaan kiyya mijaadha. Abbarkaa isiin isin mana as teenyaan nyaataa dhugaatiidhaan waan akka fadhu bar. Yaa Yuusumaaf ittiin jira isii tanaan mataa jedhu ata. Barkaan itti jaaladhu moo. Ati yoo isii dhabdees. Lubbuu tiitana caalaa. Ah, mala. Ati yoo isii dhabdees umaan dhabdu ati. Abshir waan takka hin dhabdu ati. Asiin qaba maal hin dhaba qabata. Wa maal taate ati? Abbaa dhaban ilman dhaban jedhani. Intal ni haasa'emu. Yaayyoo atiin tun bilchaatti naa heeruma geesse. Mana naa naftuuti. Gurbaa bareedaa alaa mala qabu tokkoon si argeeti. Nutti heerumte yoo. Fadhu heerumuu. Akkamitti mana naa ta'e isaayyuu. Fadhu ani heerumuu. Ilmoo tanaan gan sii karadho sii karadhe. Did. Eh, Aboo tana wallahi billa eegee isiin didde. Hayyee, Eh? hayyee. Eegee isii dhabde. Hayyee. Nan dhabdu hin jibu. Eenyuma kanaan akkana ta'e malee abbaanis ilmoon irra dhiisee qoteetiin akkana ta'e malee. Hayyee, Nagiyaan qabu beekta. Isii takkittuma tanaan dhaleete. hayyee. Wah maal taate guddoon rabbumaate. Sa, Eegee isii dhabde. hayyee. Nan dhabdu. Laa hirrirrifatiniiti. Barakkaan si godhuun dhabe. Haadha laalaniiti intala fuudhan jennaan ifuma naa laateeti. Baraayyuu bakkaan si kaa'uun dhabe bar. Nama biraatis hin qoodu bar. Anuu lafaan jira mire. Eegii intalti tiyya Anuu lafaan jiraayyuu. Maal rabbi si godhe. Dhungadhu kakar cabxee naa yaatuuti. Yaa lubbu seenaadhaati. Ummaa bireentii kot. Ayyuu ayyuu. Hayyee. Badin gaa guyyuu. Adara. Adaraa. Sirii gisee ooyiruu gad deemtu as gore yaa. Hayyee. Ayyee ayyee. Wayi maal taate adde. Sii basaree baadiyyaa qabda baratu. Naa gammadee diimaadhee kan dhufe amma. Maali maal maal taate jedha. Gurbaan naa ta'ee jiran guyyaa xiyyaammaan gaafadhee dhufetti heerumi naan jira. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Eega dididde naaf inni wal hin dhabnu jiitiin irraa fixadheeti na dhungatee kute. Sirratti hin hafan. Ati dhabdu. Ani hin dhabu baay'ee. Gurbaan naa dhufe jaalattaati. Jaalatta si karadhee si karadhee si dadhabe kana nyaatta. Dhaybeen har'a. Utu channel Humna Oromo Jabisa China Dabada. Yaawwan talte biyya tun illee fuudha geesse yaa rabbi ka fuudhuu dhabe akka malaatu. Akka kiyya ka gaafa duraa sanatti illee anuma gaafa duraa warra keenya doon hin gaafatin gurbaa kun jalalee wuu jala. Ana gurbaan kan mana dhufuus hin jiru amma gurbaa warra gurbaa warra maarra sannaati. Intal ni haasa'emu. Yaayyoo atiin tun bilchaatte naa heeruma geesse. Bilchaatte yaayyooti. Mana naa naftuuti. Gurbaa bareedaa alaa mala qabu tokkoon si argeeti. Nutti heerumte yoo. Jawwaala kanas dhiisi guyyaa isaa 24 keessuma waa eegaan oliin wanni keessaa naaf fuutu hin jirtu ta'e khayrii. Ayyuti ani fadhu heerumuu. Akkamitti mana naa ta'e isaayyuu. Fadhu ani heerumuu. Allah yaa rabbi kiyya akkamitti. Ani nyaadhee tun qufne heerumuu fadhu. Yaa rabbi tokkicha mana naaf intaltee abaluu manatti hafte naan jedhe yaa rabbi akkamitti intalaayyuu. Fadhuun ki'an. Nagalchaa jirta hiriyaati jaan nyaadhee tun qufne. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Yaa rabbi tokkicha na sattareeti intaltee abaluu manatti hafte naan jedhe. Ani fadhu heerumuu fadhu. Hayyii meeqa bishaan manaa qicime hires. Duraanuu gaafaan si dhale hin kasaareeti. Kasin mana naafte. Ergaan teessanuu kafna. Jawwaala kanaas waan keessa as keessaa fuudhuu deemta gurbaa. Gurbaa akka. Kan barbaaddu kana irratti heerumtu kan guunan kan inni si kan nu didde. Ban namni onlaayinii irra raallata akkanaan harka keessanii jawwaala mee kana isaan irraa tokko. Siidee kun. Maal naa Kun siidee. eenyuun natti wal. Gaafa qaalii kiyya goote gaafa qaalii kiyya goote kan quba shanan irra oofan san san sii bita. San san bar san irra laallata namni. Kun viidiyoo namaa mul'isu bar kun mee maal namaa mul'isa. Gaafa qaalii kiyya goote sanii kan quba shan akkasitti irra oofan san kaameraa guddoo san sanii sii bita. Hiriyaa Achi asitti gubbaa ammoo laallattee achitti heerumte. nan galchan tan hiriyaa teetitti. Hin fadhu Isaanis si dhale moonaan si dhale. An kan lafaan fadhu re. Hin Hin fadhu feetu? kan lafaan hin fadhu. Intal kaadis kanumaan teessa gaduma tuqaalta kan. Hin fadhu ani hin fadhu. Yaa sattar na sattar. Yaa rabbi tokko caati moo bishaan manaa fidi bee deemi. Innaa lilla. Yaa rabbi nu qajeelchi. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Una gobri dheeraatu gurbaan fayyii maaliin jaamee. Ummaa akkami nagaa? Nagiyaami ayyuu. Fayyaadha. Fayyaadha. Nagiyaa. Nagiyaami. Jirta? Yaayyuu. Eessa baddiyoo? Wallaahi fayyaa. Warra keessanis nagiya. Hundi keenyaa Maashaallah ayyoo maal haa dhabamtanii fi ooyiruttis gadi hin buutu dhiyeenya kana ganda keenya kanatti. Kanumaan laa numaan jira bara haaluma jireenyaatiif kanumaan na bachise malee. Ooy. Deengite qarree gubbaa sii deemu si argaa sii fi abbaa. Hayyee. Anis ooyiruu jala hin beekta qoonqoo takka loowwanii guuru jira. Hayyee. Waa sin agarra hin jettu. Wallaahi billaahi akkamatti hin gargare zamana kana akkamatti beektaa banne dalagaa gaa ni ni jira miti diboota afurii nyaachisa. Ah yaa boo rabbi si alaafisa yaayyuu. Amiin amiin. Burtukaane! Burtukaane! Maal yaa maal keessa. Yaa gootana rabbi yaa rajaa yaa rabbi isuma kana gurbaan ni jira maal Maal jira. jibbu sanii dhufe gaafa mala. Dhuftee walte immoo gurbaan dhufee kana qaanyeessite. Eegi ayyoo namallee dubbisuun beektu ati. Gurbuma kanaan jibbatti yaa rabbi isumaan geessa ayyoo. Haasa egaa. Ittiin jira bar. Haasa ayyoo. Ittiin jira ayyoo. Maal jibbu kana bitanii as. Kai mee bishaan kiyya gurguraan tan. Maqaa gubbaan nyaatiniiti. Namni gisee jiru eebbiin beektu. Kai loo. Kai bishaan kiyya mujaadha. Laa bara bishaan dhufeetiin dhufee bar. Laa ayyoo. Miti tiyyo tunka. Ni naamusaan qabeette. Abbar kaa isiin isin maal as teenyaan nyaataa dhugaatiidhaan waan akka fadhu bar. Eega mee mee makanii isin jeeqa. Itti naa himte moo itti naa himne an su'aan beektaa geeree sumaan qaba. Yaa yuusumaaf ittiin jiru isii tanaan mataa jedhu ata. Ati anuma obseet. Yaa bokkaan itti jaallu silaa beektee waan kan mataa itti jabaattu immoo. Dhiise. Anuu akki taatee hoo harka sumaan naqaati moo waan takka iyyaa jira. Barkaan itti jaalladhu moo. Ati yoo isii dhabdees. Lubbuu tiitana caalaa. Ah mira. Ati yoo isii dhabdees umaan dhabdu ati. Abshir waan takka hin dhabdu ati. Asiin qaba maal hin dhaba qaba. Wah maal taate ati? Wah abbaa dhaban ilman dhaban jedhani. Way maal taate ayyuuti. Gaafa dura abbaa isaa wal jaalachuu turanii haati fuutee kutteen jala. Ammaan tan ammoo gurbaan dhufee ati yoo isin diddeenumatti yeroo maaltu na galchaa deema. Ayyuu haasaa egaa. Ittiin jira warra ittiin Way jira. haasaa ayyuu. Dhiigan ta'u. Waa waliin jala sana waa waliin jala sana akkami itti himte moo? Itti himee bara itti himee intal gurbaan hin baanu kun alaa dhufe kana. Akkam jetta kaa? Hin fadhu ani kan. Akkam hin feene egaa? Ani heerumaan fadhuu nyaadhee tun qufne. Nyaadhee tokko ni ayyuu ani jijjiirtuun tola nyaachisee si wabsara intal akkam feetaati? Ayyoomiin akka hiriyyaa xiyyaatitti beekas. Naatu naatu nyaachise. Yaa ayyuu koo Maal mata nyaachisa kan yeroo nyaatee hin qufne. Intal ilma namaa arrabsin ka shaqachaa. Laa arrabaa meer. Nuti dhaloonni immoo waan akkana sanatti na arruba. Yaa jibara koon qabuute hiigaan ta'u qaalii kijjira qabdu koon qabdu ati. Maal jibbu fitanii asii fayyadamanii. Ayyoo rabbi si ajib juute. Ayyoo ayyoo ati jidduus gurbaan hin dhabu rakkoon hin jirtu ta'e hiiga gurbaan hin baanu san kana kunoo. Maariif jaanjiba? Qaalitti abbeetu hin jiru ni beektaa miti. Abbeetu hin jiru ni beektaa miti. Maalitti babbaan Kanaafuu amaanaa sirna dhaamee diinyaati. Amaana kana jiran dhageeffadhu mee. Ni feeta ni feeta fadhu reen. Amaanaa akkana jirtu dhagi anuu as guddisee coraa foon foon fuula janarra fixxeete sarara taafetu jiruuti falfaltu dhagi yoo dididde gurbaan kun harkaan bu'an ilmoo warra qabeenya qaban ijoolleen loowwan isaanii 14. Loogwan isaanii namni makiinaa kan makiinaa qabu nama kan naa loogwan loogwan akkamiin godha? Makiina maal jettaan hin taate harree firii 20 qaban. Harree. Laa akkasii meer. Dhabdee jirte bakka kanatti. Gaala jiraa harree. Gaala isaa ayyoo ayyoo bara. Nama bara ayyoo jala laalin wallah. Ee kaawwan. Jala laalin gaala qofa la falfaltu ati maal beektaa? Loon man fadhaan yoo makiinaa qabaatan malee hin fadhaan loon. Ayyoo beekaa jetti irra laalin gaati. Akkanuma. Taate. Akkanuma akkanuma. Akkanatti. Kanaafuu nyaatee hin quufne. Nyaateen kufre tasii nyaachisa warra jijjiira qabu. Warra jiraa qabaatee naan nyaachisanii qabu. Kan irra deemne. Kan deemnara. Niin deema. Caqacaa. Kanaafuu quufne. Dura. Awwa fuufii kanallee waa garaan tasin hin jiru. Aadi dhiisi yaa gootu ilmoon qaalii namaa kun qabne akkanumaati. Ilmoon diddeeti salaa waan hin godhu hin qabu ayyoo. Egaa. Ayyoo Ee. dhageenaa sii mate. Hayyee. Ilmoo tanaan gan sii karadho sii karadhe diddeemeete. Ee. Ee. Aboo tana wallahi billa eegee isiin didde. Hayyee. Hayyee. Eegee isii dhabde. Hayyee. Nan dhabdu hin jibu. Maat. Nan dhabdu maarre amma bitaa miteeti. Maal ta'e inni? Maat. Laa. Ee. Gingee maal godhattaati? Laa gingee miti yaa. Wanni afariirtuuf jirtuuti. Hayyee. Baay'ee biyya akkamiin ta'u gurbaa kana laata gaafadheetuma isiinis diddi. Anis gaafadheetuma wayii naqaanyeesee oollan kun nakkoof laalaa ta'u. Innaa lillahi yaa rabbi na satta. Dhiiga ayyuun hin jirtu ganaa dhaate. Aniin tun dheenyuma kanaan akkana ta'e malee abbaanis ilmoon irra dhiisee qoteetiin akkana ta'e malee. Hayyee. Nagiyyaan qabu beekta. Isii takkittuma tanaan dhaleete. Hayyee. Wah maal taate guddoon rabbumaate. Sa. Eegee isii dhabde. Hayyee. Nan dhabdu. Laa hirrirrifatiniiti. Barakkaan si godhuun dhabe. Duba haadha laalaniiti intala fuudhan jennaan Ifuma naa laate. Baraayyuu bakka isa kaa'uun dhabee bara. Nama biraatis hin qoodu bara. Anuu lafaan jira mire. Eegi intalti tiyya si didde. Anuu lafaan jira ayyu. Maal rabbi si godhe. Wah. Mataa qixxaa hiriyyaan tiyya guddoon tanarra guddootu ilmoo xiqqoo tana maallaqaan bitu jirti. Guyyaan harkaa fi addi eessisa sana kayree dheeyte. Yaayyoo. La ayyuu tanaa sagguu namaan dagaddaate. Hiika yaa lubbu. Akkaan jeeqa dhage. Maqaa jijjiirre ganaa dhaate. Hiika Taati taati. amma akka sakaa akkam jettaate. Waan jiran taati waan jaa kun qabu. Taatee mi? Eh. Berga yaayyoo. Fayyaa tiyyaaf gaarii miti malee. Hayyee. Ani si'u duran seenin fadhu bara. Eere. Maal taatee? Wal mareettanii lakkaa filimni kun akkana jaalattu akka wal akkas gootanii. Ati umriin ta'e meeqa ree? Allah ayyoo kam taanoo bira dhuftu. Ayyoo. Ani shantamu bas. Amma shantam guute. Ambar waan 200 dhibba fa'aa umriin ta'e akkasiin see beektaa? Innaa danda'ee. Lakkaa xiqqoo dhaabatu uummata 200 800 fa'aa waan Ayyoo amma nama ta'e shantam guutu jira kunoo maal taate. Akkasiiti ayyoo. Ayyee. Wanta gayyaadin qabeenyi qiyyaas keeti ayyoo. Wanta akkasirra jiru kayyadhu an. Akkam jettu? Ani wallahi taatee malee waan akka hin jiru. Dhiiga. Taateen jeer. Taate taate tana dhiisiiti. Laal. Ayyee. Rakkina kee caala waan ta'eef. Dhuga rakkootii yaa caala. An beekaatti miti guutiyyaan tujjaara marra jaan malee Ayyee. rakkootee caalaati. Sa. Ni beektaa mireessa? Dhuga. Kanaafuu an daa'imanti jettamoo dahaba jettamoo makiinaan guddoon ala dhaabbattu tun kallimataan deemtu tun ta sadiin dhadhaabbattu tun tiyya. Mucaan maal ta'e maal bariirta boo? Lafa nu haabteete. Saniif. Kanaafuu rakkootee caalaati ayyo. Dhuga. Miskiinummaa isin keessa guddattanis isiniin beekaanis. Eh? Rakkina kee caala waan ta'eef an takka qofaan dhaleeti. Dubrummaan tiyya ni jirti. Sa hin baddu warri dubrummaan kudha yoo dhalanuu barra. Dubrummaan hin badduuti. An kanaafuu dubrummaa tanaan duurra wal fuudhuu jedhanii wal fuudhuu san wal fuudhu jeeti malee daaba meeshaan guddoon ati agartutu guututti iyya. Wallaahi. Wallaahi. Manninis moo? Wahee ayyo. Kun manatti aanu bar. Kan hirriibaati kan siree kan siree jedhanii guddaa san sani kan namni itti qabu guddaa kana televizyiinii guddaan ati agartu kunis kiyya. Ayyo. Waa. Qadaada guddaa achi fannisaa kana gartee bite. Daa'imni keessa akka. Wallaahi ayyo. Kanaafuu laa rakkoolee caalaate bobadii jala fagaatin. Taate. Shorokkan geetuun sii gabaa taate. Taate. Walumaa galatti mucaan addee afaanuma kanaan. Taate. Aduma afaan kun nutti ajjuutti qabree seenna khayri dhayite. Taate. Dhageessee mi ayyo? Achiin deemaati. Eessatti deemta? Manaan dhaqee inshallah. Hin badin gaa? Waliin niin dhufaa bar naafati walii galee. Nan dhugattu duba takka. Niin deemaa dhiisa. Yaa jaalalle hin deeminii ta'e. Yookaan immoo takkuma dhungadhu kakar cabtee naa yaatuuti. Yaa lubbu seenaadhaati. Ummaa bireen didi kot. Ayyee. Ayyee. Hin badin gaa guyyuu. Hin badu hin badu. Adaraa. Adaraa hin badu. Asrii gisee ooyiruu gad deemtu as gore yaa. Ayyee. Ayyee ayyee. Wayi maaf taate adde khayru dheedi. Intal kan faltu. Koo koo rabbumaa carraa salee si gore faayidaan qabdu qottu qa. Khayru dheedi. Maal taate je faayidaan qabdu ati silaa wayi. Ummeen gam an gammanne na laalime. Gammadu maal haasawte khayru dheedi. Naadhee laamne. Maal gammadde? Gammadeen dhufe. Na boqoqsitee taate. Nasiiba saree baadiyyaa qabda barate. Naa gammadee diimaadhee kan dhufe amma. Maali maal maal taate jedha? Gurbaan naa ta'ee jiran guyyaa xiyya ammaan gaafadhee dhufetti heerumi naan jedha. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Hiiga ayyo. Maal jette isa? Amma gurbaan naa ta'ee jiran keen. Dubbii fardi jirramee jawwaala kanas lafa kaa'e nurra. Hiriyyaa tiyya Dhagi. gaafadheetiin dhufe. Hiriyyaa maal gaafattaa midhagii mee duraan si dabarteete. Carraan saree baadiyyaa rabbi su godheete. Gurbaan ammas gurbaa si qeequte kan. Eega dididde naaf inni wal hin dhabnu jiitiin irraa fixadheeti na dhungatee kute. Ummaa tiyyalleen akkanatti. Astaghfirullah. Ummummeetti asirratti lafee tan hundi baasanii abbaan kan qiyaamata dhibba meeqa kun asitti hin deebine sirratti hin hafan ati dhabdu ani hin dhabdu baay'ee. Gurbaan haadha jaalatta ati. Jaalatta si karadhee si karadhee si dadhabe kana nyaatta. Qaybeen irra. Dhimba. Qaybeen irra. Gurbaan haadha naa bitaa. Eenyu? Qaybeen irra. Dubartiin jeetu dubartiin gorgogoon. Qorfoofoon sii deem qorfoontu saree baadiyyaa rabbi si godhe tumaa godhatichi. Adde karattiin taawe. Maal taateeti? Waaduma hangas takka takka irra dhugganne aduu naaf inni walii jaalatu wal fuune. Asirra na dhuggatee bar. Carraa si dabre nan dabru. Kanaafuu kana nyaadha. Yaa you give it. Kana nyaatte jin. Jin jin. Lara kana nyaatte jin lafe. Jin. Fayyaa tiyyaaf gaarii miti malee duraan isii san si kadhachuun fedhu barra jeeti. Wanti nama irra badda jira.